Yookiin intaloo teessan hidhadhu. Kanaadaa taa'ee natti ergee rooba kuma takka hafe roobaatillee. Ila Abdinaasir, wallaahi intaloon akka ufajjeessu malee sun ganda isaaniiti. Nan galchu. Nan galchu. Kanaadaa teettee natti ergite. Dadda fi makiinaa dhimtuu mana kana keessaa boona hin geenne, atillee hin geenne gana. Allah! Muktaar! Bakka amma Muktaarii Abdi'i warra sababaa kiyyaa yoo namni du'e gumaa hin gaafanne, waan an balleessetti namni tokko warri hin gaafatamne jechuudha. Warri hin gaafatamne kiyya waan tiyya Abdi Abdinaasir Muktaar roobaa 1000 hafete. Asluun kun maqaa kiyya waan qabuuf itti gaafatamuu qaba. Asluun yoo waa du'an sababaa kiyyaan anaa miti, inni kassafamuu qaba, maqaa kiyya qabaayu. 500n asirra teettaa qoy Ameerikaa teette. Dabal dabali, nama du'aa jira, daddafi. Asli dafi na kun asli asluu adeero. Ameerikaa taa'e halkanii guyyaa waan ati Ameerikaa jirtuuf namni waan Ameerikaa jiru see uf ajjeesaa jira, obboleesso. Dafi osoo gumaan hin qabamne. Roobaan jala tareera, roobaa ko. Wallaahi ijoollee Oromoo, wallaahi tokkoo tokkoo keessanii warra naa kenne, warra naa kenne, rabbiin duniyaa dhuma hin qabne isinitti haa kennu. Barnaa taachuu yeroo kana keessa namni daaraa dibatee shaaworii galee maal galabbaxamee ol galabbaxamee akka re'eetti walitti hoboobsee dubartitti hoboobsee giiftiin dhabameera. Garuu isin anaa miskiina kana jechuun, wallaahi yoo an nama arrabsus, yoo an qoosus, yoo an geemii taphadhus, every day support na gootan. Wallaahi wallaahi tokkoo tokkoo keessanii rabbiin duniyaa dhuma hin qabne isinitti haa kennu. Kanaa kennes kanaan kennin illee, wallaahi rabbiin Oromoo guutuu sababaa isinii miskiina asitti anaa miskiina hamilee kiyya eeguu kana ijoollee Oromoo guutuu rabbiin millionaire haa godhu. Wallaahi sababaa kiyyaa, sababaa tiyyaa, sababaa Muktaar, sababaa Rooba, sababaa Abdii, sababaa Asluu, sababaa isinii asitti dhufeena wajjin kolfaa jiruu kanan rabbiin isin gammachiise ijoollee Oromoo gammachuu malee gaddan dhageessisin. Ka sa'aa tana gaddaa jiru rabbi sababaa isin asitti dhuftanii bashannanaa jirtanii rabbi haa gammachiisu. Wallaahi laziim, wallaahi. Anamma geemii yoo taphadhe abbaa fedhe mooya giiftarallee eenyu olittuu qaba hin beeka. Garuu ani hin rakkadhe. Hin rakkadhe, maa rakkadhe? Anummaan waan fedhe haa ta'uu danda'u kun mana kiyya kana maraatan dhufa, sheekin dhufa, qeesin dhufa, namni guddaan dhufa. Akkitti nadhoo kana ol galabbaxee gaggalabbatu bakka sheemiin na qabuu eegale. Istahi waan jedhamu tokko jira afaan Arabaatiin. Sheekota beeka. Namni sheekaa jala jiraatellee hin beeku. Istahi waan jedhamu tokko jira, beektani. Qaanfachuu. Waan tokko tokko osuma beektu yeroo tokko tokko yoo bakka rabbi sodaa rabbillee imaana akkasuma hin qabaanne, nama gurguddaa si jala dhufu kana, nama namni kun nama kenna jedhee dhufu jala dhufu kana qaanfattee waan dhiiftu jira. Nama akkasii rakkadhe bara. Akkasii rakkadhe. Ijoollee Oromoo keessaa jechuun namni haga kiyya asluu ko namni haga kiyya famousoota wal beeku hin jiru. Dhiyoo kana nagarre namittiin akka Arabaatti famousiin tokkoffaan jechuu dhufteetin gizee Oromoon guutuun jaartii isaati jedhanii jalatti na tuman, haadha seenaa anaa wajjin taphataa jiru giiftii na kennitu argitanii. Wallahi ani kadhattu argattu giiftii jechuu namni tasasira dhufillee masii kenna. Anammoo ijoollee Araboota warra accountiin jaraa privateii biluu san godhate, akka kajoo arfaa san godhate, baay'ee follow walitti qabnaan baay'ee wal beeynan, baay'een saahiba sinii galee verify warra ta'e jechuudha wajjin taphachuu danda'a isinii galee. Garuu waan tokko tokko jira, isinii galee, waan nama dhooggu jira, waan nama dhoogne jira. Kun amma isin hundi keessan na hordoftanii argitan, erga Ramadaanni seenee Ramadaanni bay'as namuma nagaa wayi takka geemima tokko qajeelchee sa'ama tokko lama wal jala taphadheen beeku. Maaliif? Yoo an amma asiin dhufee tiriin taphadhe jedhu join ol godha asi. Ana ammootuu nama onlineii kanarra ture, yoo namni suutatti dhokatee seenullee dafee nama arga. Ifin an amma isin gizee liveirra jirtan, gizee an seenu nan argitan. Namni shallaalu nan argu an. Anuu nama dhageeffadha bar dhaqee. Isinii galee. Kanaaf an hin rakkadhe. Hin rakkadhe. Wallaahi wallaahi. Inni amma mucaa moo join godhe awwalee kana fa'a. Awwalee kana yoo namni keessan barreesseef nama jalaan dubbatu, biyya inni jiruun beeku. Wallaahi tasa anaa taphatu dhufee, tasa anaa taphatu dhufee leenca malee naa kenneen beeku. Argitan, dhiyoo kana yoonii maanyaa 20 simoo anaan jedhe, leenca narraa garafee garafee. Aktiivistii Itoophiyaa guddaa torbaan har'aatuma guyyaa 10 dura jechuudha. Isin galee hin beeku. Akka namaa kana kun gifter kun Ameerikaa jira, kun Kanaadaa jira jedhee keessan nama janajanuu minaaminii kana hin beeku. Wallaahi hin beeku. Hin beeku. Mino mismiyaan tun amma nama baay'ee miskiina namatti dhiyaatu. Messenger walitti qabna, asiin gizee hunda na bira dhufti. Single dha. Janajanee amma osoo takkanaa tun faana haa bootte. Hin saalfadhaa yoo dhaqee keessa nama an aslan ijoollee keenya ka biyya faranjii jiranii yooma jaaladheeyyuu jechuudha. Kuni haa achii baasuuf na jaalate naan jetti jedha, hin sodaadha barreessuufi. Wallaahi, wallaahi, wallaahi. Osomaa jaalalli dhugaa sun na qabe, osomaa jaalalli dhugaa sun na qabe, for example, amma kunoo mi'aan as jala jirti. For example, mi'a kunoo amma as jala kolfaa jirti. Osomaa jaalala dhugaa san mi'a jaaladhe, ani si jaaladha jechuuni hin sodaadha. Maaliif? Waan biyya baqaa jiruuf haa achi keessaa bayuuf akkana naan jedha naan jedhitti. Waan an Ameerikaa jiruuf na jaaladha naan jedhitti. እንደዚህ አይነት ምስኪን ሰው ነኝ። Akkasirraa nama rabsu kanaa miti. Kanaaf haga fedhe yoo rakkadhu. Dheengadda amma gizee na dhukkubu kalee, dheengadda fuulli kiyya akka jiru argitanii miti. Ergaan du'u kaa jaartiin tiyyaayyuu dhageette. An amma gizee xabbashee anaa mallaqa hin qabne, haati seenaan beeytoo isin hin jedhan amantanii. Akka afaanirraan kolfaa. Samoonii mother fi abbaan kiyya akka malee dhukkuba. Mee nama tokkotti hime. Ani kaayyoon kiyya maal inni beeytanii? Kaayyoon kiyya Oromoo yeroo hunda gammadee jiraatu arguudha. Yoo rakkoo akka sabaa taate dhufee rakkoo isinitti hima malee, wanni fedhe yoo bu'e nama hin boochisu, argitanii. Ibin gizee gargaarsa gaafadhu namni kolfaa na arrabsa, birrii guuraa bara. Kaayyoon kiyya bakka Oromoo kokkolfaa jiraatu arguudha. Oromoo gammadaa jiraatu arguudha. Akkasuma gammachuu fedhata. Yoo gammachuu yeroo hunda waa'ee gammachuu haasofte, gammadaa jiraatte, gammada mataata. Rakkoon feete yoo walitti buute hin gadditu. Anamma rakkoon feete akka dhuunfatti yoo walitti buute hin gaddu. Dammee ko, how are you? Where are you been? La amma kun amma mucaan dubbise kana isin hin beektan. She is diaspora. Xiqqishuu tana. Amma akkana buskuutii tana fa'a "I love you" yoo jedheen, bakka biyya baqaa kana keessaa bahuu fi akkana godhataa naan jedhitti jedhan. Ani by the way ijoollee biyya Arabaa caalaa diaspora beeka. Shamarran biyya faranjii jiran babbareedaa ka dubrummaa qaban, shamarran Oromoo kana meeqan wal beeka. Osoma an single ta'eyyuu rakkoon diaspora, walumaa gala rakkoon shamarran Oromoo jaartii lammaffaa heerumuu feetu. Ani osoma single ta'e, single osoo ta'e, dubartii Ameerikaaf Kanaadaa Awustiraaliyaa jirtu si jaaladha jechuun in saalfadha. Osomaa jaaladha itti himachuu jechuudha. Maaliif? Waan an Ameerikaa jiruuf na jaalate, achi keessa ba'uuf na jaalate, gaafa dhufe nagataa jetti, akkasitti itti fakkaatallee. Waan xixiqqoo yaada bar. Nuti Oromoon bar waan negative positive yaaduun beeknu, negative yaadna. Negative yaadna, beektan. Amaluma Oromooti negative እውነት ነው። yaadu. Negative ነው የሚያስቡ ሰው። በጣም ነው የሚወዳችሁት። An dhiiraa fi dhalaa Oromoo hunda keessa jechuudha. Ka jaarsa qabus ka jaarsa hin qabnes hundi keessa. I love you. I love you. የኔ ማሮች, የኔ ማር jedhaa shamarran boochisuu kana dhiisinaan jedhe tokko comment jalatti. ሰው ነው በ comment እንደዛ Shamarran ያላት Oromoo እኮ። hundi keessan የኔ ማሮች. Wallahi anaa Isin jecha du'a jaaladha seenaa jettee dalagaa. ijoollee Yoo boocisaa miskiina jirtaa akka anaa jedhanii. kanaaf hin duune, eenyu duuta? Osoo diyaasboora anaaf jettee bootte, yaa rabbii kiyya. Yaa rabbi, intala Oromoo takka ta biyya faranjii jirtu boochisimee akka intala miskiintitti galee sanitti. Odoo miyyaan tun bootte. Uf ajjeesu malee jettee kororiksii bitattee osoo bootte. Laa ilaaha illallah. Silaa Guinness Book irratti seenaan galmaa'e bara. Miidiyaa addunyaa guutuun irraa haasaa, because she is maal jedhama iyyuu, namni waraqaa qabu. Maal jedhama Ingiliffaan, maal jedhama? She is waraqaa qabdi jechuun maal jechuun? Aboo barreessi Ingiliffaan jalatti. Image. No, she is queen miti. Namni waraqaa qabu. አንተ እኔ Lammii Ameerikaa ta'e tokko maal maal አኑ maal ሲሰራ Ingiliffaan maal jedhama? የስሊ ለካ Diyaaspooraan Ingiliffaan beeku. Kanaa Inni miti. ወደሱ Ingiliffaan አረ beeku karaa miti. Abboon ajaraa bade maali? Abboos amma kunoo diyaaspooraan gisee biyya alaa biyya galuyyuu inni waraqaa biyya qabaa mee ka an barbaadu sana amma she have citizen, yes, citizen, she is citizen, citizen amma amma ee citizen san she is citizen amma osoo dhalaan Oromoo citizen wayii taate waraqaa Kanaadaa, Ameerikaa, Awustiraaliyaa qabdu takka osoo naa bootte baqa Guinness Book irratti galmaayu. Maaliif baqataan gurraachi biyya baqaa keessa jiru rifuujiin kun intala lammummaa lammummaa Ameerikaa Kanaadaa qabdu takka jaalala qabsiisee boochisuu jechuun she is citizen baqa. Ani isa shamarri keenya muudii natti qabattuun na ajaa'ibamu. Mee anaa kana maal irraa jaalatan, maal kiyya jaalatan? Tana jala jirtu tunu rabbiif jecha ni jala taa'aa jirti. Rabbiif jecha. Sheeka beektani amma. Asliin amma yeroo gaa'ee ijoolleen keenya warri gandummaan onnee madeef maal jedhaa? Allah! Wanti yaakoo! Yeree qonjo. Bakka isin akkanumatti giiftii makanaan onnee nama deessa. Ay, ay waanti. Wanti yaan kun osoo hin heerumin osoo ana beekee maal qaba bannaa taachuu. Kunoo ani namicha ganda kiyyaa kadhannaan isin makiinaa diimaa gadhiifte. አንቺ Ay wanti. Rabbi duniyaa dhuma hin qabne sitti haa kennu. Maal irraa deebine beektani? Ani amma ani an an ijoollee Oromoo keessa Oromoo 50 miliyoona keessa fokkataan ana. Ani tokkoffa fokkata. Lammaffa nama fira Ameerikaa, Kanaadaa, Awustiraaliyaa hin qabne. Sadaffaa rufuujidha. Nama biyya hin qabne, nama waraqaa hin qabne. Mee maaluma kiyya narraa jaalatama si jaaladhe du'u malee jedhama. Muudii natti qabataa jiranii jechuudha. Haadha muudii muudii akkana dhiisa. Shamarran keenyallee muudii akkana dhiisa. Muudii akkana dhiisa. Wallaa dhiisa. Gaarii miti. Gaarii miti dhiisa wallaa. Wallaa dhiisa. Nama ofii jaalatu rabbiin mokkora. Muudii akkanaa dhiisa. Kaarruu kiyyaa. Ay. Wanti yaa rabbi si haa kennu. Kiyyaa koo rabbi si haa kennu. All of my people. Eenyuun? Allahu akbar, kunoo mucaa ganda kenna makiinaa naa kenne, rabbi isaa haa kennu. Kiyyaa koo mangistii koo baqa. Ana asumarratti na barate malee yoo tafeete na jaalattee of ajjeefte gumaa kiyya illee hin gaafatina. Giiftarii kiyya waliin beeynu. Waliin beeynu. Baqa. Amma namni yoo tabiraa na jaalattee of ajjeefte gumaa gaafattan Muktaari. Muktaariin. Abdii. Warra giiftii naa kenne hundi isaa giiftaroota kiyya malee ijoollee ganda kiyyaati miti. Asacha waa diyaasbooraa asirraa maqaa isinitti himu. Warra giiftii naan kenni yoo namni of ajjeese gumaa gaafattan. Eessa dhaqee as jalaa Muktaar? Hin tare. Tareera. Tareera ina. Tareera. Tareera. Jeettii fa'a kunoo. Diyaasbooraan as jala ciisaa. Jeettii fa'a gumaa gaafatta. Amma as jala Abdii fa'a kunoo. Abdii. Muktaariin. Abdiif Muktaar bakkuma tokko jirti. Kiyyaan wantiyyaan asumarratti mucaan kurrufii jedhaa ilma Oromootii jedhanii support na godhan malee ani Chaayinaadha. I am China jara biratti, jarri Oromoodha, an Chaayinaadha. Namni yoo na jaalatee sababaa kiyyaa du'e gumaa gaafattan eenyufaa beeytani? Roobaa, Abdii, Muktaar, Hamdaa. Kunoo kunoo argitani? Hamdaa jechuun DCs. Argitanii mi? Aanaa tokko walitti naaf hin. Kunoo Bakrii kana fa'a gaafatani. Hundi isii diyaasboora Roobaa Huseen fa'a. Kunoo diyaasbooraa kanneen gaafadha. Waan xiyyaaf xiyyaan tuqina. Jarri my giftarochee naachuu akkanuma support na godhan rabbiif jecha. Mucaan gurraachi kunillee Oromoodha, dhiiga kenna qabaa. Yoo Oromollee ta'uu baate Chaayinaadha, afaan Oromoo beekaa jedhanii support na godhan malee waan an balleesseef nama sababaa kiyyaan du'e jarri ittiin gaafataman. Warri asirratti live goalii 500 push godhe kunniin eenyu fa'a jarallee keessaa. Hinde kiyyaaf eenyu inni kanaa kenne, nama sadi qofa naa kenne, kiyya ma kennan naa kenne. Bakka giiftaruma kiyya naa kenna. Tokko inni kan 500 naa kenna hidhate. Maannoo isu? Maannoo? Ka maqaa reeditiin as jala deemeetiin kolfoo eenyu na bilooksi godha dafi yoo reediin ta'e. Maannoo waan ta'e zika? Na. Maqaa reeditiin fooloo 2000 otu wuxa. Kal. Ani isin hunda keessan isin arga. Nama haarawaa miti. Maqaa namaatiin na jalan seenina. Eraaseen hun asluu koo jirta. Hin ta'u, hin ta'u, 500 hin ta'u. Abdii, 500 hin ta'u. 500n hin ta'u, never. Kumaan geette hin ta'u, hin geenne. Hin geenne, hin geenne, hin geenne, hin geenne. Hin ta'u, abdiin dhiisina. 500n sossobaara. Meeqaan si hafe? Meeqaan gahe? Baay'iseedhaam. Dabarsinu 2000n gahe. 500 takkaan si hafe. 3000 godhi. 500 takkaan si hafe. 500tu si hafe. Mee an jarana jarana mee dhagaa dhagaa mee ani wallahi takka.